By the way, osoo naman tuqin gaafa namni tuquun jaaladhu jechuudha. Isiniif galee sheekaa roobee kaleessa na arrabsaa ture. Garuu immoo deebii isaaf ta'uu deebisuu fi dirqamame. Osoo namoota biraa ta'anii hin deebisuuf ture. Garuu immoo namni sheekaa tokko, namni sheeka jedhamee waamamu tokko nama akka kiyyaa gaafa arrabsu, gaafa jecha hin taane jedhuuni dirqama deebisuuf hin qabu. Namoota biraa osoo wallaaltota biraa osoo namoota diin hin baranne ta'anii osoo warroota waa'ee diin irraa waa quba hin qabne ta'anii deebisuuf illee hin fedhu jechuudha. Because waayyuu hin beekanii waan ta'eef. Inni garuu erga nama ustaaza ta'ee, erga nama sheekaa ta'ee wanna kana dubbachuun isarratti isaaf ni mala. Gatii isaa anaa wal qixxeessuun inni gatii ustaazummaa qaba. Ani garuu gatii waa takka illee hin qabu. Gatii ustaazummaa san dhiisee anaa wal qixxeessee anaa arrabsuun isaaf ni tola. Isarraa ni bareeda wanni akkanaa kun. Akka wallaalummaa kiyyaatti diiniin keenya ka barsiisu waan khairii babal'isaa jaa malee waan sharrii babal'isaa hin jiru. Okay, inni har'a duriyyeedha jedheetu na arrabse. Ani duriyyee ta'uu hin danda'a, ta'uu dhiisuu hin danda'a. Kan beeku anaa fi Rabbi qofa. Isiniif galee malee sheekaan roobee beekuu hin danda'u. Wallaahi jedhee kakata dammoo. Wallaahi jedhee kakata. Kakuuni akkin baradhetti namni wallaahi jedhee kakatee yoo waan dhugaarratti hin taane ta'e sooma guyyaa sadiitti fudhatamaa jechuudha. Guyyaa sadii soomanuu qaba. Garuu ani duriyyee ta'uu kan kommoo inni wallaahi jedhee kakataa jechuudha. Yeroo hedduun hin argaan sheekaan roobee ni kakata sirriitti. Haa ta'u malee namni ustaaza jedhamu tokko gaafa akkanatti gadi ba'ee nama tokko arrabsu gaafa gadi ba'ee akkasitti waan hin taane jiru wallaahi ani sheekaa roobee bicha miti. Ustaazota hundayyuu sheekota hundayyuu ani niin kabaja. Kabajaa isaaniif malu niin qabaaf niin kabaja. Garuu waan hin taane akkanatti gaafa dhufanii waan hin taane naan jaani amma sheekaa roobee kanaaf wallaa laazim deebii dhabee fi miti akka inni na arrabse kanatti isa arrabsuu hin wallaalu baran. Anillee afaan qaba. Anillee waan inni naan jedhe dachaa sadii isaan jechuu hin danda'a. Garuu akkas miti. Inni gatii isaa wallaalee na arrabsullee ani gatii isaa wallaalu jechuudha. Inni nama ustaazati. Ustaazummaarraanis kan hafe inni ilma dhiiraati. Ilma dhiiratiin immoo ani waan badaa jechuu narraa hin tolu. Nama ustaaza tokkootiin ani afaan kiyyaan baasee waan badaa jechuu anarraa hin tolu. Niin saalfadha. Wallaa laazim namni naa miidhu malee namni waan jechaanis ta'e gochaanis ta'e namni waan jedhu malee ani nama waa jechuu isayyuu ilma dhiiraati. Isayyuu nama ustaazati. Waa jechuun hedduutu akka ulfaata jechuudha. Garuu ani nama tokkorraa waan hin eegne tokko ni argita. Nama tokkorraa waan ati namni kun akkana ni godha akkasni ta'a waan hin jenne tokko ni argita jechuudha. Haa ta'u malee walumaan galatti sheekaa roobeen wallaahi siif deebii dhabee miti ustaaz. Sheeka. Akka ati naan jette san anillee siin jechuu wallaalee miti. Garuu kabajaa diiniif qabuufini, kabajaa dhiiraaf qabuufini, kabajaa ustaazotaaf qabuufini ilaalitu macal jedhee jechuudha viidiyoo san. Garuu ani sin tuqne, ani bakka kan kee hin geenye, baay'ee ani wallaahi koomentii kan kee jala deemu, gastii kee illee dhufu, feesbuuka kan kee illee hin beeku jechuudha. Garuu maaliif akkana arrabsuu barbaadde naaf hin galle. Namni ustaaza tokko hin argine illee hin beeku. Gizee gadi ba'ee nama arrabsu. Diiniin keenya illee kana ni iyyamu. Nama arrabsaa hin jedhu. Ani wallaaltuu ta'ee waan hedduu dalaguu hin danda'a. Ani wallaaltuu ta'ee namoota hedduu arrabsuu hin danda'a. Ani wallaaltuu ta'ee wantoota badii hedduu dalaguu hin danda'a. Ati garuu ana biratti beekaadha. Maaliif beekaa ta'etti? Waan maqaa sheekummaa baadhattee deemtuu fi na biratti beekaa taate malee waan biraa keessa kan kee qoradhee miti. Yookaan immoo dandeettii ati qabdu qoradhee miti. Garuu immoo sababa ati sheeka jedhamtuun na biratti beekaadhaati. Na biratti kabajamaadhaati.
Garuu namni tokko immoo yoo kabajaa isaa ofirra wallaalee yoo beekumsa isaa sana ofirra wallaalee maal gootare hin beeku waan godhamu. By the way ani wallahi hedduu takka obsee jira namni xiqqaan na arrabsaa guddaan na arrabsaa ustaazni na arrabsaa beekaa wallaalaan na arrabsaa ani siniif deebii dhabee miti wallahi deebii gaha nin qaba garuu callisuunu deebiidha jedheetanan cal jechaa jira malee gaafa namni tokko barsi arrabsu atillee gadi baatee arrabsuu ni dandeessa. Gaafa namni tokko si qeequ atillee gadi baatee si qeequu dandeessa. Namni kamiyyuu silayyuu qaama namni wal bira hin jiru. Baay'ee qilleensi siin jeeqaa jiranatti fakkaata qilleensatu jira na bira. Namni iyyuu silayyuu qaaman wal bira hin jiru namuu bilbila ofiitiin miti waan hedduu ka godhu kan nama arrabsus waa barbaade godhu jechuudha. Anillee bilbila of harkaa hin qaba waan barbaade siin jechuu danda'a. Garuu callisuutu filatamaadha jedheetina. Gaafa immoo namoota hunda jalaa callisu gaafa daangaa natti dabartanii gaafa namni tokko sin jalaa callisee gaafa daangaa dabartan immoo I don't know gaaf tokko garuu akkanatti hin qabamne deebii gaafa sinii deebisuu hin danda'a. Okay? Isin nama arrabstan arrabaanii miti ani deebii kan isinii deebisu. Jechuma babbareedoodhaan deebii isinii deebisuu hin danda'a. Garuu immoo itti sheenaa'uu dandeessan. Isiniif galee by the way an nama takka illee hin tuqu. An nama nan arrabsu. Koomentiidhuma badaayyuu namaan barreessu nama arrabsu afaanii nama arrabsu dhiisati. Garuu gisee namni immoo akkasitti baqqaa ana malee hin jiru. Akka barbaadeen itti dubbadhan taloo kana akka barbaadeen ishee godha gaaf jedhu gaaf sarara diimaan rageessanii ani isiniif hin eeyyamu. Yaa isiniif eeyyamuu hin danda'u. Walumaa galatti sheekaa roobee ani isin beeku si beekaa sheekummaa kan keetiin si beekaa karaa biraatiin ani isin beeku. Ani waa isin jedhee hin beeku. Daangaa kan keellee darbee hin beeku. Maalummaa kan keellee qoradhee sin beeku qorachuudhaafis hin barbaadu. Garuu ani maallee sin goone dhiisi sheekaa roobee ani si kabaja. Na dhiisi nan arrabsin okay? Ani nama kamiyyuu nama ustaaza jedhamu ilmii qabaachuu baate barachuu baate yoo inni ustaaza jedhame nin kabajaan maqaan kun maqaa kabajaati. Maqaa qoosaa miti waan ta'eef hedduu takka waan hin kabajuuf sheekaa roobee atillee anillee si kabaja. Garuu immoo kabaja kan kee yoo ofirratti waan hin jenne gaafa na arrabsitu ati gaafa miira keessa seentee na arrabsitu miira sitti dhaga'amee san baafachuu dandeessa. Miira kan kee miira aarii san baafachuu dandeessa. Garuu namni aguma ati na arrabsituun aguma ati waan aan jettuun namni immoo si tuffataa deema. Ustaaza ta'e akkamitti waan akkanaa kana dubbatas siin jechuu danda'u. Waan ustaazarraan eeggamne waan ta'eef jechuudha. By the way walumaan galatti ani sin tuqne daangaa natti dabartee hundaafiyyuu galatoomne sin jedha. Kanaaf amma arrabooda ani maqaa kan koo akka dhooftu siif hin eeyyamu. Yoo maqaa kan koo dhoofte immoo deebii gahaa ta'e siif kennaa jechuudha. Wallaa lazim. Kanaaf ani ustaaza ati si kabajaa iddoo guddaa siif qaba. Hunduma keessaniyyuu jechuudha. Hedduu takka isiniin kabajaa. Bye bye.